Akkuma isin jettan godhuuf. Egira mangadi amansiifattanii kaatanii ergachuufi. Jaalalli ati sii jaalattu kami maallaqa doolaara isiin habbuuqaa jirtu kana irraa nyaatu fi moo jaalala dhugaa san jaalattu? Kama dhugaati malee. Maa birrii dalaganii itti baanii. Birrii dalaganii itti baay'alee. Hayyee. Mee jaalala intalateen naa qabdu ibsi kaa nu ibsi. Arafaate mucammaa jawwiilulli godha. Isi malaaluuf akkana maleen. Ijji isii irraa gannan buutu be. Hamza. Mee jaalala Arafaate qabdu nu ibsi kaa. Jaalala Arafaateetiif qabu lubbuu kiyyaa ol jaaladha. Amma mana maati barataadha maati maal dalagaan kee? Barata. Maatii bira jirta moo magaalaa jirta ree? Maatii bira jira malee ammaaf. Sin dhagayan eragizee takkatti dubartii wajjin haasoftu kana warri si dhiise. Warri akkas. Itti himtee akka jaalattu. Itti meera malee. Maal siin jedharree? Homaa rakkoon qabu. Warri gara si geessu dhabe. Maaliif waraana sin ergine? Ijoollee baay'ee qaba warri keessan. Maaliif jettan maa soddaa? Warri keessan ijoollee baay'ee qaba. Anaa wajjin 5 malee. Ijoollee xiqqishuma qabanii. Maaluma tayarree? Si jaalatanii? Jarri xiqqoo gurraatti anatu jara keessaa diima saniif. No, warri si jaalatanii mucattii. Suuraa isii argisiiftee ati moo mucayyoo wayii jaaladha jetteen? Ay suuraa naa hojjechiisee mana keessa laxxafee jira bar. Gidaararra jira suuraan? Mana keessa. Mee nagarsiisi. Edaa koo eenyu? Mana biraa keessa rakaa ammaaf. Itti as fidi suuraa kiyya kana hojjechiise. Ay argu malee dhamanu waan. Argu malee dhamanu. Ayyeesh. Qalbiin. Anchi? Dhuguma suuraa mana keessaa qabaa? Wallaa girgiddaarra laxxafee suuraa 3-4 hojjechiise. Mucaa warri yoon barbaanne maaliif waraanan ergine? Biyya haa duulu. Ati bultii xiyyeetan ammaa fira dhaabatta bultii xiyyeetan warra faajii nu jechuun illee. La ilaha illallah. Saatini keessaa fuudhaa jira. Barrii baane bineensi akkan ariine. Maali nama boruuf jedhara. Arafaatee mucaan si jaalatee bineensi nyaatee salphanna wallaahi warra gumaa nu goota. Barrii baane baay'ee bar. Fikir. Wayye. Mana san wallaahi faazariitu jira banuu halkan kana hin danda'amu. Fikir no bishaan barrii jalatti naqee akka barrii hin dhageessifnetti ban yoo dhugaan Arafaatee jaalatte. Ol guddatu duuba hidhanii si tumaa bulanii maasi godhanii miti. Wareegama kafale. Sa'aatii 8 yoo soddaa maal taatan? Wanno jedhiin. Wanno hin qo'achuu qo'iin qo'ataa jira waan Hojii mana qabna boru qormaata qabna qo'achuu fi kitaaba wanno wayii qabna sanii fi wanno wayii fuudhuu barbaada jedhiin hiriyaa kiyyatu waraqata wayii suuraa kaasinaa erginaan jedhe jedhe. Ayyeesh. Suuta dhaqi gisee dhaqxu. Yoo dhabee. Yoo dhabee maalinni bakka nageettee hin beektu ati. Akkasa soddaan eegale jiraam yoo na seessuu deeman jira Arafaasarii deemee. Ati yoo akkas jettee faazariin kan kee akkamiin sinteessu nama si seensisaa. Oi. Halkan kanaan halkan sa'a 8 kanaan qo'annaa. Akka taa'aa jirtuun beekanii miti maa. Waa lakkii akka rafeen na beekan malee. Wallaa.
Walaa rafin na beekan. Okay. Baay'ee majaalat taate bakka ani si abbeellee hirribaan kaasanii sitti rifatanii. Baay'ee majaalat taate rafaa ta'e. Ani moo baay'ee bichaa moo baay'ee. Maal isa lama? Naftani ma? Isii dura ta biraa jaalattee? Laata waliin dabarsanii qaba jedhee hiriyaa na himee jira waan hundaa. Amma isi biyya gala moositu kaayiroo dhufaree yaadni kee maal isi matu dhiira? Anatu kaayiroo dhufa malee kaayiroo natu dhufa. Barumsa addaan kuttee moo? Dhumatu ga'e moo? Oh, baatii lamaan barumsi cufatu moo? Oh my goodness. Maal jettaa rafaate ati sii ta'e mucaa? Naa ta'e. MashaAllah. Injiree ijoolleen asitti wal geettee mana isiitti sirbuuf wal geenne beeytaa nama isaanitti wacaa sodda wanna waan biraati miti sagalee ijoollee. Homaa rakkoo hin qabu. Bareeda bakka jabaa dhugaa haadha faatee bakka keessumaa waliin jira guyyaan kamisa sitti haa tolu. Saya bakka naa jajjabeessi tokko. Asrii kootu gaafa boru sanbattan lamaan banni barumsaa cufaami. Bakka boru yookiin iftaan lamaan sanbattan lamaan yookiin gizee isiin laayibirri jirtu yookiin gizee laayibirri jiru kootu sirriitti waa'ee kee kana irratti dubbannee si jalatti darbinaa mucattiin daa'ima dubrummaa qabdi anillee si eega. Akka seeraan jiru. Ay, soda akka isin beektamu waggaa meeqa isin? 15 reefu seenaa jirti amma. Waluma qixa malee. Ati meeqa? 15 kaa. Hin beeytaare waan jaartii godhu hin beeytaat. Maal godha jaartii? Maal godhuuf jaalatte ati? Maa jaalatte ati? Kan beeyne akka gootu. Maal jette? Dhimma kora jedhiin. Boru iftaan zufrii kootu asrii sa'a 10 akka Itoophiyaa sa'a 11. Ishee? Ayyeesh. Lubbuu nagaan turi bakka haasofsiifadhu. Okay, ishi bye. Ayye. Maal? Ati maaliif jedhiftetti nimtu? Maal jedhetti mana min baay'ee ziraar. Haa jiraatanii haa kun dhagayanii bar nu waan gadi asitti haasofnu dhagayanii bar. Ati isaan dura asa seentee miti isaan dura asa seentee waan ta'eef isin dhagayanii bar. Warri si Soddaan jajjaba. dura nama 300 irra dhuftee miti nama 300 dura jiru san malee kaachee as dabalee sin dhaga'u. Soddaan jajjaba. Barsanii fi ati mootummaa fi diyyannaan jaartii naqa jaarsaan goonni keeriin qabdu dheefi deeman. MashaAllah wallahi. Maqaan sii baasee argitee ati. Hin argine maqaan hin dhageenyeyyuu. Mucucaataa koo siin jedhe. Mucucaataa. Mucucaateetu manaa taruu jechaaye. No mucucaataa jechuun fakkeenyaaf amma aslii waamee qasii gaafatee bar jalaa milixxee jalaa mucucaatta jechuudha. Bakka maqaa yoo akkas jedhee baradhu. No. Kana anuma bichaaf dhiisimaa namni biraatti akka teessi waamuuf fedhan. Dhugaa jettee garuu. Anuma bichaaf dhiisi. Saliim Umar beektaati? Saliim Umar. Wal barannaa maal nama.
Yoo namni ati barachuu ni barbaaddu ka jala kana ol si baasu jira haa farsoo tokko fa beektaa? Farsoo meessis hin beekane. Gizee inni waasi himeetiin jedhama yookaan durbummaan qabdu maalii waggaan isii agas gizee sin jedhan hin dhaga'in ishii. Nama nuumeen kana gurraan qabu. Farsoon jira jala kana dura koomintii isaa argaa ture naante. Namni bultii akka ani jaaladhuun feene nama hedduu jira. Masoon. Saliim wal jirtaa jala kan hin barbaadamta. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Kingi Kamal inoo beektaa? Hin beeku. Artistii Sheekh Kamal Abdallah. Aada Faatee maashaallah baga gammaddee gammachuun kee gammachuu kennaa hedduu sii gammannee Hamzaatillee nama gaarii argattee nama maashaallaadha jabeeffadhu waan namni siin jedhan dhagahinii haadha Faatee anammaa yoo xiqqaate waggaa 21 beeka ijoolleedha maashaallah namni tokkollee bira hin geenne nama kabajaa namaa qabdu nama jaalala ofirratti illee duusu jabeeffadhu. Tiisigaa guyyaa 21. Waggaa 21 beekaa. Hir'isuu ja'a jedhanii Dr. Asliin. Isaan yoonnoodhaan ijoollee biyyaati isii waggaa. Ati maal godhati waggaa kiyya nama kabajaa qabu dubartii jaarsaa kabajaa qabdu siin jedhaa jiraatne haasa'i. Anamma waliin ta'u akka barbaadetti amma gisee ajinabiin ol seente. Namni isii jaallatu hedduu jira ka isii jibbullee jira beete namni isii jibbu waa'ee neegatiivii isii haasaa waan ta'eef atiin dhagahinii jaalala kee qofa fooloo godhii. Maashaallah jabeeffadhu kabajaa namaa qabdi dhugaa sitti hima kabajaa isii hedduu kabajaa namaa qabdi. Galatoomii dhugaa. Galatoom obboleessaa firaa galatoom. Saliim jedhama. Rifeensan qabu dhiyooma tana turkii deemee dhaabate Saliim Umar jedhama. Baradhuun ishee. Ayyeeyyeesh. Waan biraa wanni naa dhaamtu hin jiraare. Wallahi maal Aada Faatee mun beektaa maasii dhaabna gammachuma kee ibsachuuf agartee gammachuma atiin gammaddee kana si wajjin gammaduu fi inshaallah guyyaa muraasatti ammoo sargii keessanii argina jennee abdii qabna. Hamza nullee dagatina akka obboleessatti waa hin jiraame akka aadatti illee. Ana homaa rakkoon qabu sanii. Fayyaa nu ta'a ka sin lamaan jidduu seenuu kiyyaaf dhiifama gammachuma ibsachuu seene galatooma. Ayyeeyyeesh. Argitee lubbuun namni nuun saalfataa jaalala kenna kana. Ati zarii qabdaa yoon zarii. Jechuun namni ol sii galchoo jiraate ijoollee ganda keessanii keessaa waamee maqaa. Ijoollee ganda keenna. Hin jirtu gaasi. Shamarran illee hin jirtu.